Guyyaa waa xiqqoo hafe, guyyaa 10 wayii hafe. Soomanaaf. Idan soomanni kun baatiin Ramadaanaa baatii jabdu. Ramadaan shahru tawbati wal inaaba. Shahru tawba. Baatii gartee akkaan gartee gabroonni Rabbii gama Rabbii deebi'an tawbaadhaan. Baatii ajaa'ibaati. Itti dhufna inshaallah baatii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibliisiin itti hidhu. Innahu dayfun keeysummaa tana gartee namni keeysummaa wayta simatu akkaataa adda adda simata. Pirezidaantiin biyya takkaa wayta dhufu namni kun karaa irra ba'ee ilillii qabatee dhaabbata. Ammaa karaa irra ba'anii harka tumaa gartee qeebalan. Isaan kana keessa akkasit dabra. Waa meeqa qoratanii sigalee sikuritii gartee achi warrichi dhadhaabbatu san gartee waa takka ablee harkaan qabanii xiyyitii harkaan qabanii waa takka hin qabanii gartee isa dura qoratamtee waa cufa godhanii laal. Soomanni kun wayita dhufe gartee namni kun tawbatee dhiqatee qulqullaawee dilii irraa tawbaa gama Rabbii deebi'ee akkasi qeebala. Simannaa laali mee ati. Simannaatti gartee makluuqni makluuqa simatu. Gandi san akkami? Gandi san gartee sikuritiin ganda sanii akkam? Warri jala dhaabbatu kun akkam? Wanni cufti qoratamteeti akkasitti wanni cufti gartee pirezidaantichi gartee miilaan isaan keessa deema. Ramadaanni soomanni baatiin tun baatii ajaa'ibaati. Nama hedduu warra gartee bara dheengaddaa soomane ka soomana kana hin jirre hedduu balnaa fi atuun beekamnu gartee maaltu beeka nutuu gartee ramadaana kana soomanuu maaltu beeka hin beeynu jechuudha. Laata halkan leeylatul qadrii san umrii teenya gartee halkanuma sanitti lakki kun soomana dhufu hin soomanu jaanii dabarsanii jiran moo mooni soomana jaanii dabarsanii jiran moo irraan beeynu wallah hin beeynu halkan leeylatul qadrii san waan nuu dabre hin beeynu halkan leeylatul qadrii waan nuuf dabre hin beeynu jara keenya idan hanga dandeenyu duuba gartee hanga dandeenyu asiin nu geeyse yaa rabbi baatii tana gartee warra soomanu yaa rabbi nu godhi nagayaa warra soomanu yaa rabbi nu godhi jennee kadhachuu duba keeysummaan jabduun tun innahu dayfun aziizun kariim keeysummaa jabdu keeysummaa ajaa'ibaa innahu shahru lqur'aan baatii gartee quraanaa innahu shahru lqiyaami wasiyaam Baatii keessatti quraana namayyu gartee qara'u. Ka baatii 11 guutuu quraana hin baninii jira. Ka baatii tana gartee quraana qabatee fifiigu. Alhamdulillah. Baatii quraanaa baatii gartee taraawiitti dhaabbattu. Shaarul qiyaam shaaru siyaam baatii gartee soomanaati. Awwalan qabla kulla shay waan cufa duraa tub ila Allah jalla wa'ala tawbaa gama Rabbii deebi'u. Waan cufa odoo soomanni hin dhufne tawbaa gama Rabbii deebi'u. Ramadaanni odoo hin dhufne tawbaa gama Rabbii deebi'u. Qophooytee dhiqattee dilii firraa dhiinee baatii 11 waan daleene namayyuu ni beeyna. Walaakin immoo waan ajaa'ibaa dilii baatii 11 guutuu daleeyne irraa hin beeynu. Gurguddoo daleeyne ni beeyna. Diliin xixiqqoon hedduu jira. Bal gurguddoollee dagannee ta daganne numa jirti beek. Yaa jara keenya. Tub ila Allah jalla wa ala ayyuha alhabiib. Tawbaa gama Rabbii haa deebinu. Min jamiil ma'aasii dilii cufarraa. Maasiyaa cufarraa gartee baatii 11 badii daleeyne tana gartee tawbaa gama Rabbii deebi'uu qabna. Tanaaf Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi kullu ummati mucaafin ila almujaahiriina je, warra gartee dilii dirree baasu malee ummata kiyya gartee cufa Rabbiin dilii ni dhiisaaf. Eenyu malee? Warra dirree baasee dilii dalagu malee. Ikhwaanii, mee waan takka siimaa dhagayi, qawaayidaa gartee waan ajaa'ibaa. Nama dilii dirree baasee dalage Rabbiin hin dhiisuuf. Nama dilii dhooysee dalage Rabbiin ni dhiisaaf. Diliin ati dhooysitee dalayduu fi ta dirree baaftee dalaydu maali garaagarummaan isii? Maaliif shari'aan akkas jette? Shari'aan maaliifi ummata kiyya cufa Rabbiin dilii ni dhiisaaf, warra dilii dirree baase malee jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi? Warra dilii wayta dalagu dirree baase malee. Haya, dilii dirree baasanii dalaguu fi dilii dhooysanii dalaguu maali garaagarummaan isii? Diliin dilii wallahi garaagarummaa guddoo qabdi. Yaa jara keenya, garaagarummaa guddoo qabdi. Mee na caqasi qajoollotti. Diliin gartee ati dhokattee daleyde wallaahi sumarratti dhaabbatti, suma qofa. Diliin ati dhokattee daleyde sirra dhaabbatti, suma qofa. Rabbiin si sattare, fadiyaa sin baafne, saaxil sin baafne. Diliin immoo dirree baatee daleydu kabiraallee akka inni dalagu goote, dilii tana facaasu jirta. Inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaahisha. Egaa idan diliin nuti dirree baanee daleeynuu fi ta dhokannee daleeynu takkaa miti. Yaa jara keenya, Rabbi dilii teenya nu araaramu. Wallaahi waa hamtuu daleyne, waa hedduu daleyne, Rabbiin nu sattare malee. Albeergoo keessatti, hoteelatti, bikka namni nu hin garretti, bikka namni nu arkutti, bikka namni nu arkuu fi kan nu agarretti dilii hedduu daleyne. Yaa jara keenya, maasiyaa hedduu daleyne. Hangan qabdu raamatuma isaatiin deemna. Hedduu nu sattare Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hedduu takka, hedduu takka gartee saaxil nun baafne Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ee, nuu salli nuu silaa gartee badii sani jiru osoo akkasin waliin nu maxxansee kam taana? Tub, tub ila Allahi jalla wa ala ya Abdallah من جميع المعاصي والذنوب. أيها المسلم، يا نما مسلمة، يا دبرتي مسلمة، يا دير مسلمة، يا ورا بدي غرتي دري باسي دلو، يا ورا بدي دو دلو، nu gartee badii dhooysee dalagu, nu badii dirree baasee dalagu, Rabbi gartee tawbaa gama Rabbi haa deebinu. Shamarran gartee dirree baasee badii dalagu, ta dhooystee badii dalaytu, tawbaa gama Rabbii deebi. Inna ahlal baaxil, warri gartee dharaa, Ramadaanaa dhufe, soomanaa dhufe ni beekan. Waa hedduu nuu qopheessanii jiran. Filimni musalsalli dhadheeraan qophaawee jira jara keenya. Inna ahlal baaxil yukhaxixuuna lakum min qabli Ramadaan. Soomana duratti gartee karoora gartee ajaa'ibaa qopheessanii jiran. Filima musalsalli gartee dheeraan qophaawe. Wanni kun cufti waan gartee social mediaan kun waan yeroo teenya, umrii teenya daaraa godhu jirurraa tokko. Ikhwaanii, za'aa takkaa fi cinatti yoo gartee Quraana kana gaxxinxilaa tadabbura godhaa yoo qaraate, za'aa takkaa cina juza tokko ni qaraata. Sa'a takkaa cinatti tadabbura godhaa gallallaalaa jechuu rrrr yoo jette immoo daqiiqaa waa xiqqoo fixxa juza tokko. Sa'a takkaa cinaa dhiiroo Quraanaaf kannaa. Daqiiqaa 10 10 gartee guyya daqiiqaa 50 salaataa kannaa. Istighfaaraaf daqiiqa 30 40 kanni yaa abba. Taa'ii gartee. Yeroon akkanatti gartee ati taphattu tun ta warri qabrii gartee Ali ibn Abi Xaalib waan jee, warri qabrii kun maal hawwan jennaan, silaa gartee kaaniituma rakaa lama salaatanii hawwan. Rakuma lama wallah yaa jara keenya. Idan inna ahlal baaxil, warri gartee dharaa, yukhaxixuuna lakum takhxiixa, gartee karoora isinii nuuf lafa kaayanii jiran. Min qabli Ramadaan, soomana duratti. Liyashghuluu awqaatakum, yeroo teeysan busy godhuudhaaf, yeroo teeysanitti akka taphattaniif akka malee isin godhan. Wa min al-ajaa'iba, hawaasa keenya kana ni agarta, gartee quraanan beeku, manguddoo teenya quraanan beektu, dargaggeessi keenya quraanan beeku. Bikka silaa quraana qara'ee namni kun soomana keessa quraana qara'u, inni gartee turuba kaartaa taphata, game taphata. Ikhwaanii, tana gartee nu alaaku jirtu. Kayfa yaa ikhwaanii? Baatiin tun baatii gartee quraanni keessa bu'ee quraana wali cuftee laaladhu. Akii, quraana yoon beeyne zikrii godhi. Quraana yoon beeyne warra quraana qara'u taa'ee gartee caqasi. Dhiiroo, maaluma yaaboo, quraana beekuu dhabuun keenya gartee akkatti nu miidhe laal. Wallaahi, gartee akka malee, akka malee dhaloonni keenya lafaa ol ka'u iskuula malee quraana hin beeku. Iskuula malee statistics gartee deemii gartee barbaadi, deemii barbaadi, gartee bikkayyuu deemi, ganda kamturra quraana ilmaan isaanii qacoolloo beekaa deem barbaadi, gartee wanni godhe. Galee majority yoo laaltee alaaka guddaa keessa jira. Idan baatii quraanaa, baatii namni quraana qara'u yoo inni kaartaa taphate, game yoo taphate, taa'ee filima musalsala yoo laale, galee filima musalsala part 1, part 2, part 3 akkasit deemu jee gartee soomana afaanii qabu, warra akka fedhe wal godhu taa'ee laalu, yaqtulu waqtahu, yeroo isaa waan hin taane irra fixu. Maadaa taquulu? Maal jettaan? Maal jettaan? Billaa aleeka, nama yeroo isaa, umrii isaa waan hin taane irra fixu, soomana odoo afaa qabu waan hin taane laalu, jaarsi arrii sabloon abba guddaan zikrii godhuu dhiisee, zikrii godhuu dhiisee filima hindii jala ta'a, musalsala gartee faranjii kana jala ta'a. إن أهل الباطل يخططون لكم من قبل رمضان، soomana dura gartee karoora isinii lafa kaayan، ليشغلوا أوقاتكم بالمسلسلات الفاجرة. مسلسل gartee filima musalsala badaadhaan nu qophaawanii jiran, gartee karoora lafa kaayanii jiran. فهذاري، فاحذروا، فاحذر، فاحذر أيها الحبيب، واحذري أيتها المسلمة. Yaa dubartii muslimaa, eeggadhaa. Yaa dhiira muslimaa, eeggadhaa. Waan kana quraana qaray, zikrii godhi, bikka gaarii ooli, mobile keetii waan gaarii laali, mobile keetii waan bareedduu laali. Mobile keetiin gartee gaafa qiyaamaa ragaa sirratti akka hin baane mobile kee laaladhu. Qaamni keenya kun akka jirutti gartee security, qaamni keenya akka jirutti basaasa jira keenya. Qaamni keenya kun akka jiru basaasa, basaasa keenya beeyta akkasitti. Egaa وتكلمنا أيديهم وأرجلهم garte. Egaa harki isaanii dubbachuuf ta'e si gaafa qiyaamaa, miilli ni dubbata, arrabni ni dubbata, funyaan ni dubbata, gurri ni dubbata, hidhiin ni dubbatti, afaaniin caljii jaaniin warri biraa ni dubbata. Qaamni keenya kun basaasa moo basaasaa mire? Qaamni keenya kun basaasa moo basaasaa mi jara keenya? Basaasa. Idan firraa eeguu qabda. أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا سيقالي يكتبون. Nuti hin dhageenyu, nuti hin agarru, maqoo isaanii hin garru. Bal ergamtoonni keenya gartee malaayikaan hin gartee hin katabdu, ni katabdi. Haya, afaan keenya cal godhanii harki keenya yoo dubbate hoo? Miilli yoo dubbate hoo? Hidhii yoo dubbatte, funyaan yoo dubbate hoo? لم شهدتم علينا؟ Maa ragaa nurra baatan? أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء janiin. Maa ragaa nurra baatan? Nuti isinii jenneetiif akka isin hin gubanneefi barmaare. Boo, rabbiin nama dubbisuun nu dubbise gaa, nuti kam isin goona dee? Rabbiin dubbadhaa jee dubbachuuf. Shuf, rabbii سبحانه وتعالى quba kanaan dubbadhu ja'uun, rabbii سبحانه وتعالى funyaaniin dubbadhu ja'an, ijaan haasawu ja'uun, gurraan dubbadhu ja'uun. Egaa akkana godhee akkana godhee gaafa akkanaa akkana ta'ee kurbaa ta'an dhawee minaamin minaamin soomana keessa kunoo akkana gartee kan taane oolee maalee maalee. Ulaa cufatee gartee filima gartee filima musalsala laala soomana keessa. Aya baatiin taanilleen ee soomana keessa ulaa cufatee taa'ee gartee akkasii wanni goona. Ija maal agarte? Waan akkanaa akkanaa harkee soomana keessa kunoo akkana gartee ulaa cufatee. Tub ilallah. Toobaa gama Rabbii haa deebinu jara keenya. Jara keenya ummanni kun nurra dalagu jira. Baatii 11 guutuullee biizii nu godhan. Baatii takkittii tanallee gartee sheeyxaanni ka hidhame shayaaxiinul insii fi jinnii hedduu jira. Sheeyxaanni guddaan yoo hidhame shayaaxiinul insii wal jinnii hedduu jira. Aya. Hedduu jira akka malee. Egaa. Moobaayil keenya kana yoo gartee waan gaariitti hin laalle maal nu godhuu ta'a? Akkam nu godhuu ta'a? Akkamiif nuuf ta'a? Yeroo teenya irra guddaa maaltu fixu jira mee? Yeroo tee irra guddaa yeroo teenya irra guddaa maaltu daaraa godhu jira? Sooshaal miidiyaa. Laa shakka fi dhaalika. Ka mana taaziyaa taa'u kanuma akkana godhu agarta. Qabrii gubbaa akkana godha. Dukaana keessa taa'a akkanuma godha. Mana taaziyaa dhaqu kanuma godha. Moobaayiluma irraa qaba namuu. Dur gartee aboo ilma eenyuuti? Warra eessaati? Wal gaggaafatee namni kun gartee gorsa wal gorsa. Misi galee mana taaziyaa dhaqu haasa'uun hin jiru. Qabrii gubbaa haasa'uun hin jiru. Illaa jawaalaa fi gartee moobaayiluma kalaas. Saahibni keenya beestiin amma eenyu ta'e moobaayili. Saahiba kheyrii ta'e ka sharrii ta'e namni gartee moobaayil saahiba kheyrii godhate faanii allahu saahiba kheyrii kami godhata quraan achirra godhate gizee caqasuus ganda gaarii seenee muwaadaraatti caqasee sigalee YouTube seenee quraanatti qara'ee YouTube seenee achi seenee gartee maal godhee itti baratee diin itti baratee mee gartee mee baatii takkaaf moobaayiluma kee kana quraana qofa gartee irra inni qaraata dandeenyaa dubbisan osoo chaalenjii nu godhanii bar hin dandeenye. Moobaayil intarneetii hojii daqiiqaa guyyatti za'aa takkaaf yoo gartee isa kana dhabde maal akkam taatame fatasawwar maal taatame maal taata sa'aa lamaaf moobaayil kana yoo si biraa fuudhanii si galee akkam taata akka taatu atuu ni beekta duuba idan واعلم بيك دوبا أن الله ربنا عز وجل سيفرح بتوبتك توبة أتي قمر إسادي بترب قمد نقمد وسيفرح بعودتك ديبين قرتي أتي إسا تسديبت ربي ندو قمد قرتي رب العزة والجلال وهو الغني عن العالمين عالم الرامو قرتي دريس ربين مخلوق شفر دريس الذي لا تنفعه طاعته طاعته عبادان سن فيدو أتي قبرتوس إذا قبرتوس قبروا باتوس وارك ولا تضر معصيته بدينة دلي رب ربي ركون فيدو قارين دلي ربي فواتك واني داتون جرت شفت دان تاغيتيف إيه فيا صاحب الخطايا يا نما بدي دلق يا نما بادي تك بادي خودتك قوتو هم تو دلق Egaa mee gartee toobaan naafi ati gama rabbii deebi'u jirru mee tamtu jira. Guyyaa irraa mee gartee namni kun maa ifin maa hin gamaggamne mee qorannoo jaansan gartee qorannoo qorannoo jira yoo jaansilaa kam qorannoo baatii 11 guutuu waan daleeydan gartee liistii jettee malaayikaan tun gabbuutee osoo nu qoratte kam ati gaafa kanaa baatii kanaa jaanuwaarii irraa kaasee ilaa gartee Diseembaritti baatiin wanni ati daleeyde gaafa kanaa akkana goote gaafa kanaa badii guddoo qabxii hanganaa sirra qabame hanganaa sirra qabame bakka ati kana yaa'u beekatte ati halaaka gubbaa jirtaa badiin ati daleeyde hangana ama tokko keessa guyyaa 365 keessatti badii 700,000 badii 800,000 yoo san jaan badii 1,000,000 yoo sin jaan maal jettame ati Hal na'rifu guyyatti badii waan gartee dalaynu beeyna hin beeynu. Dalaguu malee. Aboo rabbi nu haa dhiisu gaayi. Mi'a khalaas. Waan feene godhu. Idan rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee hadiisa riwaayaa Bukhaarii Muslim irratti أبي هريرة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي وانجي ينزل ربنا جل وعلا كل ليلة إلى سماء الدنيا نزولا يليق بجلاله وكميل وكماله بفمي سغرتي إسام ملي بو ربي سبحانه وتعالى بو إيه إذا مدى ثلث الأول ثلث الأول halkan za'aa 9 sa'aa 10 za'aa 8. ثم يقول جل وعلا أنا الملك أني موتي أنا الملك أني موتي من ذا الذي ما أين يدعوني خنخدة ما أين أنا موتي غيسا إيقا من ذا الذي أين ما يدعوني فأستجيب له فأستجيب له خينا وادوف ما أين خنخدة خينا وادوف yeroo san maal godhu jira nuti? Halkan za'aa 8 za'aa 9 filima musalsala jala dheeraa jala jirra. Ammaa kubbaa jala jirra, ammaas filima musalsala jala jirra. Ammaa waan itti jiru laaliga, ammaa teenyee gartee taa'anii ammaa farshoo dhugu. Ammaa duniyaa ari'u jiraachuu. Sa'aa 8 za'aa 9 inni duniyaa ari'e halkan kana. Makiinaan fiiga. Egaa makiinaadhaan fiiga. Wayta Rabbii subhaanahu wa ta'ala man dha alladhii yad'uunii faastajiibu lahu eenyu kana kadhatu kan hin awwaadhuuf. Wayta Rabbal izzati wal jalaal ja'u naafi ati rafu jirra. Man dha alladhii yastaghfirunii aboo eenyu araarama na kadhata fa'aghfiru lahu kan araarama kadhadhuuf kan hin gartee araaramuuf. Araarama eenyuun na kadhata kan hin araaramuuf. Man dha alladhii yas'alunii eenyuun na kadhata mee fa'uxiyahu kaniin kannuuf ilaa gartee subii akkana jaa rabbi rabbal izzati wal jalaal. Fallaahu yunaadii alayka kulla laylatin halkuu halkuu gartee rabbi subhaanahu wa ta'ala wallaahu yunaadii alayka ayyatuha almuslima yaa shamarran muslimaa yaa dhiira muslimaa man dha alladhii yad'uunii faastajiibu lahu eenyuun na kadhata kan hin awwaadhuuf yeroo sani ka'ee udu'atee rakaa lamarra buusee rakaa lameen udu'aa salaatee rakaa sadi salaatee eenyuun rabbitti harka ol qaba kaniin ogguma san godhuuf eenyuun na kadhata eenyu araarama na kadhata waan feetu kadhatta duuba yeroo san ammaa ka'uu dandeessa eega guyyaa kana duniyaa fiigaa oolte lafa dhooyte karrisaa bulta karrisaa bulla karrisaa bullaa bara. Wallahi haalli keenya haala hamaa bara, haalli keenya haala badaa bara. Rabbi irji'uunii yanna duuba yaa rabbi takka nu deebisaa wi yaa rabbi takka nu deebisaa boo maal eessa deebita maal goota ni akaafattamoo dachii qottamoo maal goo ni naggadattamoo faabrikaa kee deebitamoo maal laalli amalu amalan gartee dalaguma gartee fi maa taraktu rakkuma lamaan salaataa dhaabara wallahi kijiboodha jeen lagarte kalla abadan kijiba walaw rudduu la'aaduu limaa nuhuu anhu osoo duniyaa deebifne wooma gartee duraa irraa orgeessanii deebi'an ilma namaa nuuf beeka dalagaa isaati ee dalagaa ilma namaa subhaan allah hin danda'amu ilmi namaa hin danda'amu. فهل يجدك الله وقد ودعت عنفك وجبينك في التراب ذلا لخالقك mee rabbiin kee subhaanahu wa ta'ala si addaa fi funyaan kee lafa kaay sini harka am sayaraaka allahu amaama musalsalaat moo fi moo gartee musalsala gartee egaa musalsala duratti si harka moo si musalsala taa'ee ilaalu moo si adda lafa kaayu mee boleessoo laaladu obboleeyyan dubraa lama ta takka gartee halkan za'aa 8 filima gartee musalsala teessee ilaaltu ta takka immoo udu'attee Ruumii taan seentee halkan dhaabbachaa bultu. Hal yastawiyaan wal qixaawani. Wal qixaa jara keenya jari lameen kun. Wal qixaa. Namni kun taayimii isaatti gartee hanguma gartee man amila saalihan falinafsihi wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha wahal jazaa'u al-ihsaan illa al-ihsaan. Ka gaarii dalage gaariin galata galchaaf, ka hamtuu dalage hamtuun galata galchaaf. Taan teeysee fulima musalsala teeysee laalti. Halkan za'a 8 za'a 9. Taanu du'attee leeylii salaatti koos salaati yoo jetteen boodee atummaan salaati ati nuu salaati bee ati nuu salaati akkana jettiin na'uudhu billaah isiin akkamitti isinii salaatti atilleen salaatuma keetiin si qabata isiillee salaata isii isii qabata isiilleen kophaa eeyyamtee atilleen kophaa eeyyamte ati nuu salaati ati ka salaattuu nuuf geha nuuf geha keetu qishnaa ajaa'ibaa takka akkas si addatee lafa kaayee gartee rabbiif gajja'u si arkamoo rabbiin isaaf gajjattu si argamoo rabbiin moo sii gartee filima musalsala jala jiru sii gartee halkan za'aa 8 waan biraa godhu kana si arka. Egaa mee maaltu malee duuba yaa Abdallah? Inna al-umra qasiir wa inna al-waqta qaliil. Aboo yeroon tun waa xiqqo, umriin tun waa xiqqo. Ama 60, 50, 70, 80 jiraattu kana dhugaan seeyin. Guyyaan kun gabaabaa. Hin beeytu atii kun gartee ama 60 jiraachuu, 70, 80 jiraachuu gaaraantii harkaan qabdu. Harkaan qabdu abadan. Akkana Afrikaan gaaraantii hin qabdu jaa biyya alaa jiru sin agarreet. Afrikaan namni kama du'a yoo ni duutaa sirra katabe Afrikaa mi Ameerikaa si fidee Afrikaa si ajjeessa. Kijiba tana amani tana amani. Afrikaan gaaraantii hin qabdu namni kanuma dhuma isin bira namni hin dhumu. Isin bira namni hin du'u akkama tatta'a. Egaa isin biratti hin du'u egaa namni. Isin bira namni hin du'u ka du'uu se'u bargisee biyya alaa kana dhaqe. Ka du'uu se'u. Bakka nuufi miskiinummaanis adda baane ganda maarreetiin adda baane minaamin akkana faa jedha. Maal adda baatan boo ganda hiraar. Siif istirees mee adda ba'a kunoo. Mee adda ba'a sii salaata hin qabne sii quraana hin qabne sii quraana hin qaraane sii salaata hin qabne. Egaa sii istighfaara hin goone siif istirees adda baatan warshaa guddaa inumaa istirees siitu deemaa ni'u. Salaata hin qabdu. Quraana hin qaraatu. Zikriin gootu mee sadeen kana godhi meet. Yoo ati duniyaa tanarratti rahaan hin jiraatin mee quraana guyya juuza tokko qari. Salaata kee yeroon salaati. Istighfaara kee mee daqiiqa 30 40 kanniif guyyatti. Pa! Jiruu ajaa'ibaa, jiruu gammachuu, halaawatal iimaan si keessa jira. Laa shakka fi daalika. Akkana Afrikaan biyya hiraari. Afrikaan maaree maaree kana boo biyya hiraarsiitu jira. Biyya hiraar biyya istirees si galee biyya biizii sagaraa seenuufuu biizii jaabar. Si galee sagaruma isaatu gartee ofirraa baasuuf biizii jechuun oolu. Akkas jechuudha. إذن إن العمر قصير والوقت قليل وإن أقرب الغائب تنتظره هو الموت wanni nu eegamoo du'aan nu eeggata du'aan nu eeggata du'uuf teenya shakkii takka malee guyyaa duun immoo hin beeynu nama kaardii gartee solloysee nambara sanirratti guuttatu moobaayil guyyaan du'a teenyaa nam tokko hin beeku illaa khaaliqa malee ambiyaan tokko guyyaa abbaan isaa du'u guyyaa ifiif du'u gartee ambiyaa qofa gartee guyyaa gartee gizee du'a isaa itti himan filachiisan xiqqoo ni turta moo ni duutaa deemuu feeta moo xiqqoo ni turtaa ambiyaan tokko du'a gartee ayyoo isaa du'a ilmaan isaa du'a maalla isaan beeku si galee akkas jechuudha idan almawt. Du'a tana irraanfachuu wanni kana du'a irraanfannuuf beektaa isin? Beektaa duniyaa jala waan fiinuuf maallaqa jala waan fiinuuf duniyaa malee waa takka. Namni hizaabarra duniyaa jala fiigu du'a ni irraanfata. Du'a ni irraanfata. Istireesuu mataa nyaate haa. Sigalee istireesa isatti heddummaatoo jettee ni beekta bikkatti heddummaatu haa tuura. Akkasi. Mee bira taa'i. Mee warra warra waa qabu kana bira taa'i. Mee warra wanni jiru kana bira taa'i. Maali akkana ani kanaan qabaame. Kiyya kun maallaqa. Kiyya kun wayi manaa. Kiyya kun maareedha. Makiinaan tiyyatu wayi makiinaadha. Ja. Bara makiinaa 50 miliyoonaatiin deema. Si galee makiinaa 50 miliyoonaatiin deema. Haati 50 miliyoonni silaa dalagaatti dalagachuuf gartee over siifuu gartee. Egaa makiinaa 50 miliyoonaatiin deema. Rabbi haa godhuuf. Walaakin hin beeku ni'imaa tana. Tiyyatuun makiinaadhaa jaa. Ta 50 miliyoona oofee ta 100 miliyoona meeqaatti gartee ija dhiiba. Tana ta qabu tana alhamdulillah hin jiru. Agartee balaa harkaa nu qabdu. Egaa warra hiraar warra stress akkas jechuudha stress. فكم ودعت من أحبابك وإخوانك mee warra bara dheengaddaa si hojii soomane nam meeqaa du'e, nam meeqa qabrii geessite, nam meeqa qabrii geessite, nam meeqa gaggeessite abbaa qabrii gartee janaadaa isaanii. Egaa فكم ودعت من أحبابك warra silaa jaalat وإخوانك egaa إلى القبور gara qabriidhaa nam meeqa geessite boleeyso laaladhu. Warri garii waan jaan beeytaa baatii Rajabtanaa fi Shaabaan kana keessa, Shaabaan kana keessa gartee namni hedduu du'aa jee tokko. Maaliif jennaan ka'utti beekadhu. Ani duutinuma jirti. Warra gartee soomana soomanii gartee irratti godhan san dafanii wal jalaa baay'ata fixuufi jedhu. Baatii kanaa keessa du'aa guyyaa akkanaa, daqiiqaa akkanaa, sakandii akkanaa barreeffamtee jirti. Halkan Leelatul Qadrii san tiik taate. Namni kun gartee soomana dhufu ni soomana? A'a. Hin soomanu. Galee namni kun soomana dhufu ni soomana? Ee, ni soomana. Dhaq irra godhiif. Beeyta ammaati mee waan murtii sirra godhamte beeyta ammaati. Murtii nurra godhamte beeynaa halkan Leelatul Qadrii hin beeynu. Yaa Rabbi, umrii nu dheereesse innee kadhachuu kheyrii irratti, dalagaa gaarii irratti. خير الناس من طال عمره وحسن عمله جي رسول صلوات ربي السلام عليه. خير الناس من طال عمره وحسن عمله. Caalaan namaa nama umrii isaa dheerattee dalagaan isaa tolte. Irra sharrii irra badaan namaa nama umrii isaa dheerattee من طال عمره umrii isaa dheerattee egaa dalagaan isaa badde jechuudha. Subhaanallah, warra akkasii Rabbi nu godhin. Warra Rabbiin umrii dheereessee dalagaan gartee isaa badde san Rabbi nu godhin, subhaanallah. Idan warri ati jaalattu, obboleeyyan kee, saahibban kee hedduu kute ganda akhiraatti, ganda qabriitti jechuudha. Ganda ajaa'ibaa, ganda yoo dalagatte rahaa kiraa kafalii maalii stress achi qabii gamana qabii hin jiru yoo dalagatte. Yoon dalagatin immoo salaata zuurii fi asrii jidduu maan salaatin madooshaan mataa kana keessa girgim. Zuurii fi asrii jidduu hin salaanne. Ee yaaboo, qadaa ati gartee goote gartee guu dhukkee sirraa kaati. Tanaafuu gizeedhaan ibaadaa godhi, gideen salaata kana eeggadhu. تب إلى الله. عن أبي موسى الأشعري وانجي أنه صلى الله عليه وسلم إرجما ربي وانجي قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. ربي سبحانه وتعالى halkan gartee harkasaa bal'isa سيقال ليتوب مسيء النهار. يبسط يده بالليل harkan gartee harkasaa bal'isee ليتوب مسيء بالنهار warri guyyaa gartee badii dalage halkan akka toobatuuf guyyaa harka bal'isaa. Warri gartee halkan badii dalagummaas gareen halkan badii dalaydu ka gartee guyyaa toobatu. Galeen gareen halkan badii dalagaa bulte qaaxiraa guyyaa rafaa oolti. Yeroo toobattu qabdi. Mee ilaalaa yaa obboleeyyan. Ka guyyaa badii dalagaa oolee guyyaa dadhabaa oolee halkan rafaa bula. Yeroo toobatu qaba. Wayyaa Rabbi. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. قل جين، قل جين يا عبادي الذين أسرفوا، yaa gabroota kiyya warra gartee daangaa tarkaanfate badii keessatti، على أنفسهم lubbuu isaanii irratti، لا تقنطوا من رحمة الله، rahmata Rabbii irraa garaa murina. إن الله ربي يغفر الذنوب جميعا، ربي سبحانه وتعالى isiniif dhiisa. يغفر الذنوب جميعا، dilii cufa isiniif dhiisa. إنه هو الغفور الرحيم. Rabbiin dilii gartee ta isaa ta dalayde cufa siif dhiisa. Immoo ta ilma namaa goote Rabbiin siif hin dhiisu. Ilma namaa santu sii dhiisa. Ilma namaa santu sii dhiisa. Siin dhiisu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama ni hamatte, horii namaa nyaatte, deebisuu qabda. Ka hamatte gartee dhiifama gaafachuu qabda. Nama hamattee du'aayin godhaafiin hin dalaydu hin jiru. Hadiisa gartee waan akkasii hin jirtu. Garii gartee warra garii kazzee jira, garii gartee jecha ulamaa'ii hadiisni itti hin jiru. No, nama hamachuun من الكبائر. Rabbi gartee nu haasattaru malee. Namuu silaa nama hamatee du'aayii godhaafii miree birraa. Maaliif gartee jara lameen gartee qabrii azabamu jiru? Jari lameen kun azabamu jira. وأما أحدهم لا يستتر من بوله، kuni fincaan firraan goggoysu. وأما الآخر وكان يمشي بالنميمة، nama walit dira. وفي رواية الطبراني، ابن حجر العسقلاني سيقول، الباني سيقول رواية طبراني، وكان يغتاب الناس، nama hamata، nama hamata. آه. إذن قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم، yaa gabroota kiyya warra gartee badiirratti daangaa tarkaanfate، أه؟ لا تقنطوا من رحمة الله، rahmata Rabbii irraa garaa muratina. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أفرح بتوبة عبده. ربي سبحانه وتعالى gabrichi isaa wayta tawbatu hedduu takka gartee gammada. Akkaan toobaa wayta deebi'u. Nama tokko ka gartee gaangee isaa gubbatti nyaata fe'atee, waan dhuguchi gubbaa kaayyatee isaa deemu, barahaaja keessatti gartee duraa baddee gaangeen, achi fiigee gamana fiigee dadhabee gaaddisa jala gartee rifatee achi jala ciisu, ka gaangeen fiigaa dhuftee gic gubbaarra jette, akkasi cancala qabee maal jee, cancala akkasi qabee gartee, "Yaa Rabbi," jee, "ati gabricha kiyya, ani Rabbii keeti," jedhe. Duuba garte, "اللهم أنت عبدي وأنا ربك," jeen, "ati gabricha kiyya, ani Rabbii keeti." أخطأ بشدة الفرح يا رسول صلوات ربي. Dogongore gartee gammachuu keessa, gammachuu keessa dogongore, gammachuu keessa dogongore jechuudha. Idan duuba gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala hedduu takka gammada wayta nuti gama isaa deebine. قال تعالى: يا ابن آدم، yaa ilma Aadam، إنك ما دعوتني ورجوتني، nan kadha gartee ati nan kadhattu, nan kajeeltu, yoo ka gartee na kajeeltu taate, yoo ka na kadhattu taate، غفرت لك، siifin dhiisa، على ما كان منك ولا أبالي، siif dhiisa waan cufa gartee. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك، diliin tee osoo gartee عنان السماء. Hanga duumeysa duumeysa samii kana osoo geeyse diliin ta'e. Mee ilaalaa yaa obboleeyyan. Osoo duumeysa samii tana guutuu gartee cillim godhu kan duumeysa gartee samii tana cillim godhu laala kaate. Duumeysi samii katti cillim godhu nagartu ati. Diliin ta'e silaa akkasii cillim gootee summa astaghfartanii araarama yoo na kadhatte ghafartu laka siifin dhiisa. على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو آتيتني بقراب الأرض خطايا أو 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 dachii tana guutuu diliidhaan osoo natti dhuftee ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقراب مغفرة. Kanuma shirkiin goone yoo natti dhufte akka jiru gartee siif dhiisa. Idan duuba gartee tawbaan warra dilii dalage qofaa meeqa tawbatu, warri diliin dalaganilleen tawbaa gama Rabbii deebi'a. Maal jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala? يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. لا، يا أيها الذين آمنوا jee Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Warruma gartee isatti amane muumintootaan illee tawbaa gama kiyya deebi'a. Tawbaa nama gartee badii dalage qofan sayin abbaa. Kana ejjattee gartee an takkaa badiin daleen ee isa jira boonni kasii. Kulluna kullu bani aadam khaxaa jechuun dhageenyeeti. Abbaan fedhe dogongora keessa seenaa. Nama Rabbi rahmata godheef malee. Ka badiin daleen hin jiru. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Tawbadhaa gama Rabbii deebi'a. توبة نصوحا. إيه. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. إذن tawbaa gama Rabbii deebi'a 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 jechuun duba dubbiin dubbiin dubbii jabduu beek. Dubbiin akka malee dubbii jabduu. Ee. Kanatti aansee uzrii gartee sagali moo 10 ta gartee salaatul jamaa'a, salaatul jamaa'a soomana keessaas soomana alaas akka jabeessuu qabnu, uzriin ati salaatul jamaa'a irraa si hambistu beeyta. وجوب محافظة على صلوات على صلاة الجماعة، صلاة الجماعة gartee tiifachuun barbaachisa. Mee ati uzriin gartee ati salaatul jamaa'a irraa hafuuti dandeessu beeyta? San si himame yoo ilaa 10 fixuu dandeenya ni finna yookaan borutti deebina. Tokkoffaa, إمام البغوي، وقد نقل إمام البغوي في شرح السنة، شيخ محمد ولون كتاب بحر المحيط keessatti fidee اتفاق اتفق أهل العلم علماء ولقلا فقال waan jee اتفق أهل العلم على أنه لا رخصة لأحد في ترك الجماعات إلا من عذر شرعي. جماعة gartee jammaa masgida dhaqee salaatu namni uzriin qabu illaa uzrii shari'aan gartee lafa keessee yoo taate malee. لا يجوز لأحد أن يترك صلاة الجماعة. صلاة الجماعة wanni dubbannuuf wayta soomana soomana keessaa fi soomana alaas odoo Ramadaana qabduu gartee salaatan qadeessin masgida salaat, soomana keessaa fi soomana alaas masgida salaat yaa jara keenya. Duba Ibnu Hajar Asqalaaniinis, Ibnu Hajar naam, Haafiz Abu Haytam Ibnu Hibbaan illeen dubbatee jiraarraa. Uzriin tokkoffaan المرض dhukkuba. Yoo si dhukkube الذي لا يقدر namni gartee dhufuu hin dandeenye hagarii gamaa gamana qabanii gartee na fidaa nageessaa jaan ka dhukkubu gamaa gamana na qabaa nageessaa dhukkubaaf gartee hafuu ni dandeessaa. Ee, uzrii shari'aati gabaabdutti. Lammaffaa, حضور الطعام, nyaanni dhiyaachuu. Nyaanni yoo dhiyaate, makriba yoo azaane, ishaa yoo azaane Nyaataa dhiyaatee gartee harka dhiqattee sii keessa kaa'e. Ammaa nyaatumaa dhiyaate. Yoo azaanee nyaata kee nyaadhu siin jetti shari'aan dura. Imaama yoo ta'e immoo gara masgiidaa deemuu qaba. Azaannaan isaa gartee takka afaan kaayyate yoo azaane afaanii fixatee harka isaa dhiqatee gara masgiidaa. Gara masgiidaa. Imaamul Bukhaariin waan jee إذا حضر العشاء وأقيمت الصلاة فابدأوا بالعشاء. Sigalee إذا حضر العشاء nyaanni gartee yoo dhiyaate, العشاء، إذا حضر العشاء، إذا حضر العشاء وأقيمت الصلاة، nyaanni wayta gartee dhufe، وأقيمت الصلاة، salaatni yoo iqaamame masgida، فابدأوا بالعشاء، بالعشاء iraata eegala, iraata nyaadha, iraata nyaadha. Hadiisa gartee riwaayaa Bukaarii, Amr ibnu Umayyata قال waan jedhe: رأيت niin arke rasuula صلوات ربي وسلامه عليه يأكل isaa nyaatu ذراعا, foon isaa nyaachu jiru, akkanatti ableen kutatee isaa nyaatu. Sigalee فدعي إلى الصلاة, salaatatti yaamame. Azaannaan فقام فطرح السكين, lafaa olu taale ablee darbee kute. Ma Imaamul Bukaarii waan jee sun imaama imaama gizee ta'e, namni imaama ta'e nyaachuu yoo jiraate, yoo azaane, yoo yoo azaane gara masgidaa deemuu qaba. Namni imaaman ta'in immoo nyaachuu nyaatee suuta gartee dhaqqaba. Dhaqqabu dhaqqabee, yoo hin dhaqqabne deemee masgida dhaqee salaata. Shari'aa. Si galee? Biqiltuun toltii isin? Warra nyaataa waa taateefi immoo eeggatee yeroo salaanni gartee dhiyaate nyaatan qopheessan. Aadaa godhattee akkas hin ta'u wanni akkasii. Si galee? Warra gartee salaata diddaaf. Gizee ishaan dhiyaatte nyaata qopheessi jaan. Gizee makriimni dhiyaate fa'a. Hin ta'u jechuudha. Sadaffaa, irraanfi yoo irraanfatee, yoo irraanfatte, silaa irraanfatte. Gana nu as deema gabbataan hokkam ta'a kagaartee bikka takkaa hin dandeenye, gartee qaamni isaa horofa akkasitti taa'u garee furdaa. Joo awwa dhukkuba yaa buleessa, way furdina, way furdina, way furdina, hedduu hedduu. Boruuti deebina inshallah بإذن الله. Har'aaf asirratti dhaabnaa. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Nagaatti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.